Radio Sagalee Walabumma Oromiyat. Radio Sagalee Walabumma Oromiya. Karamar Sariti Independent Oromiya.org. Torbaniti Orlama Kanisini Fiyad Amajarkab. Radio Sagalee Walabumma Oromiya. Akekab Sokan Sabo Oromo Bilisab. Biyo Oromo Walab. Senna Demokrasi Fakam Bulu Debi Sani Garil Abu Godamu Deggar. Akekab Sokan Abgaldi Sufi Sojjat. Bermadumman Oromo. Daf. Iga lafi ilmaan oromoon ugooma jedhee aman dhaggeeffattoota isaas wareega maqaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Nagaan keenya fagoo dhiyoo irraa nu caqasaa jirtan cufatti isin haqa qabu dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu naguma. Muddee sagal bara 2015 isin keessummeessuun kan isin faana turus an Odaa Sabaati. Oduu keenya guyyaa irraas kan isiniif dhiyeessu hanxiiqii dhugaasaatti dhaggeeffattoota keenya attam jirtu. Bombii haaraa kana nama fayyadamaa ta'e nyaanni immoo teekinikii kana waan ta'ee jirutti tokko bombiidhaan fuudhee kuma isaan teekinikii ture akkasumas immoo bishaan itti naqanii akkasiin akkasiin godhaa turanii kun kunam bishaan baay'ee rifachiiseera. Kan amma dhageessan dhimma maastar pilaaniin walqabatee hiriira mormii Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru irratti jiraata magaalaa Bulee Horaa kan dubbifne keessaa sagalee fudhatamedha. Innis qaama duu keenya guyyaa irraa keessaa isa tokko ta'a. Gaaffiif deebiin Dr. Gizaachoo Teessoo waliin taasifne kutaa lammaffaa fi dhaamsi raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaas wal jala kan isiniif dhiyaatan ta'u. Turtiin keessan haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin haa ta'u isiniin jennaa. Bal'ina oduu keenya guyyaa irraa fi xiqqin dhugaasaa kunooti. Mormiin hojiitti hiikama maastir pilaanii haaraa guddina magaalaa Finfinnee fi magaalota addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee jala galchuuf mootummaa koloneeffataa wayyaanee baafatee jiru irratti adeemsifamaa jiru. Arras dhaabbilee barnootaa olaanoo barattoota Oromoo manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa fi hawaasa Oromoon godhamaa jiru. Muddee torbas magaalota Oromiyaa 30 ol ta'an keessatti barattootaa fi hawaasa Oromoon jabaatee itti fufee oleera. Mormii barattoota Oromoo fi uummata Oromoo muddee torba bara 2015 gaggeeffame kana irrattis akkuma kana duraa loltootaa fi poolisoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee tarkaanfiiwwan gara jabinaa suukanneessaa jiraattota magaalaalee fi barattoota irratti fudhataa jiraachuunis beekameera. Kanumaan kan walqabate godina Gujii magaalaa Bulee Horaattis barattoonni yuunivarsiitii Bulee Horaa fi hawaasni Oromoo magaalattiin mormiin maastir pilaanii kun yeroo lammaffaaf kaleessa muddee torba jabaatee itti fufee kan hoole yoo ta'u hidhattoonni mootummaa wayyaanees hiriirtota bittinneessuuf gaazii himmaanessuu fi dhaanicha maha hiriirtota irratti fudhachaa kan holan yoo ta'u itti dabalaanis rasaasa hidhattoota wayyaaneerraa itti dhukaafameen Oromoon lama magaalaa Bulee Horaatti ajjeefamuu hin oollee kan jedhus odeeffannoo gurraa qabu. Mormiin magaalaa Bulee Horaatti eegale kun gandoota baadiyaa haanaa Bulee Horaattis guyyasuma babal'atuun gandoonni fincaawaa, dugda dawaa,
garbaafi gandiqilleensos mormiisaanii dhageessisaa kan hola yoo ta'u achuma godina gujii magaalaa hadoolaa waayyuufi magaalaa haraqalloo dabalatee magaalota haanaa godina gujii kanneen biroo keessattis mormiin akkaan babal'ataa akka jiru godina gujiitti jiraata magaalaa bulee horaa kan ta'e haala magaalaa bulee horaafi godina gujii keessa jiru akkas jechuun nuuf ibsan. Mormiin isaa akka ta'e master pilaanii naannoo Finfinnee kana ol qabateeti. Inni amma magaalaa keessatti wanti kun barattootaaf uummatatti waliin qindaa'ee kan inni jedhamu barattoonni keenya master pilaanii gaafattee maaliif dhaanamu, maaliif hidhamu, maaliif ajjeefamu, gaafiin immoo gaafii mirgaati. Mirga lafa keenyaaf mirga abbaa biyyummaa gaafattee kan nu ogummaa muratee turantee gurgurantu gaafii. Gaafachuuf mirga hin qabnu moo nu mariyachiisuuf mirga hin qabnu waan jedhamaadha dhannoo kanaa kanatti dhageeyamaa ture. Namooti baay'ee ijoollee baay'ee mana cabsanii seeranii haga daldalatti fuudhaa turan namoota hidhanii jira. Gara bal'aa namoota kana qabamiidha. Haga nafa inni gara yeroo beekuu hin danda'amne fudhatanii deemaniiru namoota hedduudha. Gara nama 20-30 jiru namni isaan kaleessa qabanii deeman. Kaleessa naannoo tokko tokko haroottee Nagooro Doolaa naannoo Harqalloo jedhamtutti amma torbaan tokko manneen barnootaa cimamanii jiru. Aanaa Waadaraa akkasuma kaleessa sochiirra ture namni karaan darbuu barataan akkasuma manneen barnootaa gadhiisee ba'ee jira. Qaamoleen kaabinee yookaan kaadiree mootummaa isaanii kun baanii barattoota kanama dhammaan dandamne garasii deemuu hin dandeenye. Naannoo magaalaa Nagaellee Falletti manneen barnootaa kalee jalqabamanii cufamanii jiru. Mormiin magaalaa Bulee Horaatti ganama sa'a sadii irraa hanga waaree booda sa'a 11:00 itti fufee ooluu kan nuuf ibsee jiraataan kun dhaadannoolee mormitoonni dhageessisaa turanis nuuf ibsuun miidhaalee hawaasarra ga'ee fi tarkaanfiilee uummannis hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaalee irratti fudhatan haala kanaan dubbatu. Miidhaan qaqqabee gama poolisiitiin immoo poolisiin lama haalaan miidhameef kan oolu lubbuu isaaniitiif baay'ee garuu lubbuun isaanii keessaa bahee jiru malee akka malee miidhaman poolisoonni lamaan gargaarama uummataatiin poolisoonni hospitaala kontirool godhanii nan walitti seenuu namni akka keessa jirus wanti ta'uu hin danda'u. Tarii ukkaamsanii nama illee yoo fuudhanii bahanii ralantee hin deemne. Dhuma irratti saala falmaan kun itti fiixaan ba'u qabuu fi qophii uummanni Oromoo godina Gujii qabus akkas jedhan. Kaaniif immoo qabsoon jalqabame kun akkamitti itti fufuu qaba jedhuu fi qabsoo kanarratti uummanni bakka jiru maraa makamuu qaba gara qabsoo kanatti jechuudha. Isa kanarratti tarkaanfiin fakkeenya gaarii ta'u. Fakkeenyaa fi amma kaleessaa iyyuu yeroo magaalaa keessattuu uummataa fi barataa bultoota meeshaa kunoo boombii haaraa kana fayyadamaa ture. Namni immoo teekinisaanii kana waan beekee jiru tokko boombii kan fuudheetuma isaanitti beeksisaa ture akkasumas immoo bishaan itti naqanii akkasiin inni godhaa turanii. Kun isaan baay'ee rifachiiseera. Maaliif teekinisaanii uummanni waan kana beekee bifa kanaan miidhaa isaan filaa gaman boombii haaraa kanaan. Isaan irra dhaqqasiisuu yaalan sanii ofirraa dhoowwatee ittiseera jechuudha. Deemee yaasaa itti fayyadamaa turan kan. Akkuma kanaanii kallattii gaarii ta'een tarkaanfii isaa bifachiisu osoo fudhatanii warrootummaan meeshaa alaanii gara uummatatti ifaalu fudhatanii abdii qofanii isaan uummatatti makamuu hin danda'u. Fakkeenyaaf hidhannuma kanaanuu yeroo isaanii. Akkanaa uummata nama ajjeesan kana yookaan isaan akkana barataa ajjeesan kana osoo iyyuu paabilikni uummati bal'aan bahe tokko osoo hin taane akkasumaan qaama meeshaatiin isaaniifis kallattii maluun tarkaanfii osoo irraa fudhatee isaaniif hin sodaatu uummata keessa jiraatu uummata keessa tarkaanfii akka gachaan qabaata waan ta'e tarii beekamanii gara uummatatti makamu uummata cinaa dhaabbachuuf dhufuun danda'a waan jedhama akkasitti hin amana ani irra nama tokkotti. Yuunivarsiitii Hambooyttis mormiin kun kan itti fufe yoo ta'u hidhattoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee halkan muddee torbaa bara 2015tti bari'u mooraa Yuunivarsiitii Hamboo seenuun barattoota irratti tarkaanfii dhaanichaa fudhachaa kan bulan yoo ta'u itti dabalees poolisoonni wayyaanee uummata Oromoo magaalaa Hamboo manarraa naanna'uun halkan dhaanaa kan bulan ta'uunis dhagaameera.
Hata umalai baratun Oromo University. Hamboste umman Oromo magalicha baritusa kalesa mudde torba murmisa agesisa kan olite namun danunis madaun obstalati ala majrachus agenir. Murmin mudde torba barakumala mafkulashan gole Oromia chufarra halan oekun. University makale dila harba mencifi hawasa ke setis baratun Oromo challensan bakkato kutawun murmi fi gaddakaban ibsacha holanir. Baratun University chiro Dame University haramaya fi University Rift Valley magala chiroos yerodu mawal fakkata baratun mana barnota sadarka lammaffa chiro ummata magala chiro walin murmi hegalanitti isanis gara murmi tisenun agamira. Akasmas godin Harar gelita hanameso asaboti fi bordodetti baratonni fi umman Oromo bakkasi halan woltaur murmisani dagesisunis bekamera odud mol fakkatun irir murmi baratota fi ummat Oromo magalota Oromia fi hanale muddid demiturba geggefem giddugala Oromia magala sululta Hada berga jaldufi magala mugarki setis jabate ittufufekan holiyotaw achuma giddugala Oromia godin shawwalita magala hincinniti murmi Oromota magala hincinni ciman hidattota motumma koloni fata wayyane mudatin rasasa polisoni federala hirirto tarretti dukasanin baratan manabarnota sadarka lammeso hincinni kuta kolammafa barata bakkala sobbuqa jedemu woregamunis dagamira. Guyar makana magalu telit Oromia dan mukhi setis murmin baratota fi hawas Oromo kanitu feuleyoto magala nakamte dabalati magala lefi hanuta godin horro guduru wallagga hana habbay cuman magala homitis umanni baratota walintaun murmisani agisisa olun bekamera magala le harman ulit dabalatan kanin mudde torba murmi geggesa olan harjo finchawa cobbi sabbaboru gabate Amfillo, Boke, Tullubollo, Dawe, Kurfaacallefi, Kannen Broda. Egan huluma galatti, mormi gutumma Oromia keessatti geggeeffamaa jirun, Oromoonni danuun miidhaa qaamaa jajjabaa fi saaxilamuun yaalamaa kan jira yoo ta'u, kanneen rasaasa poolisoota mootummaa koloniiffataa wayyaanee fi loltoota mootummaa koloniiffataa wayyaaneen itti dhukaafameen rukutamuun wareegaman keessaas hanga ammaatti kan beekaman. Kan mana saati ergabutame booda mudde lama barakuma lamaaf kulashan magaalaa caancootti ajjeefamuun reeffisaa gatame argame qabsaa dabalaa xaafaa dabalatee mudde tokko barakuma lamaaf kulashan kan wareegame barataa gezzaan oliiqaa barataa yuunivarsiitii haramaayaa dhalootaan horro guduru wallaggaa mudde lama barakuma lamaaf kulashan magaalaa gullisootti kan wareegame barataa guutuu habarraa dheeressaa yoo ta'u Guyyaad mawal fakkaatu dargaggo kan rasaa caalaa hachuma magaalaa gullisootti rasaasa diinaan wareegameera. Akkasumas mudde sadii bara 2015 lixa shawaa magaalaa toleetti barataa kutaa kurnaffaa baantuu sadarkaa lammaffaa dajanii sarbeessaa mirga sabasaaf osoo falmu rasaasa diinaan kan wareegamatee miiftaa Junaddiin Bushraas godin Harargee ba'a haanaa baddannoo magaalaa furdaatti barataa mana barnootaa sadarkaa lammeessoo kan ta'e mirga sabasaaf otoo falmu rasaasa diinarraa itti dhukaateen wareegameera. Itti dabalees godin Harargee ba'a haanaa haramaayaa ganda baateetti barataa kutaa kurnaffaa mana barnootaa baatee Muraad Habdii Ibraahim rasaasa poolisoota wayyaaneen itti dhukeen balbala yuunivarsiitii haramaayaatti wareegameera. Guyyaadhuma wal fakkaatu mudde torba godin Shawwaalixaa magaalaa Hincinniitti barataan mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Hincinni kutaa 12ffaa kan ta'e baqqalaa sarbeessaas rasaasa dhittoota diinaarraa itti dhukaateen wareegameera. Oduun keenya guyyaa irraa hagum kana qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii qabaadha.
baju dadamne dinne miso mango womu dinne dinne mukeni nulane daga tulu dinne bela nuhim bafne dinne abandafa yomne enyu kan miso me dinne miso mango womu dinne jetu magala galikabtu awa dai fudatta wan himalle magotan afan oromo balda hintani biyolesa ayega dagefatto ta kenya jal atamu hakadru adu massa ganta kenya ti amammo kan asanu kutala mafafi satmura ga fiv debi hoda saba dimma master plan iratti dr gzacho te so walin gode ta isan walin turti gari kabada Barbaachisumma master plani kana irratti kantiibaa magaalaa Finfinnee obbo Kumaa Dammaqsaa fi obbo Abdulaziz Muhammad ibsa ballaa waggaarra bakkee salaachuun isaanii hin dagatamu. Isaanis akka jedhanitti karoorri master plani kun saffisa dinagdee guddina magaalaa Finfinnee keessa jiru irraa uummatni Oromoo gargaaramaa akka ta'uuf yaadameeti. Akkasumas misooma magaalaa Finfinnee fi godinaalee addaa Oromiyaa naannawaa ishee jiran walitti hidhuudhaaf yaadameeti malee. Karoorri kun uummata Oromoo irratti dhiibbaa kan qabaatu miti ammas dhimma bulchiinsa mootummaa naannoo tokkoo gara mootummaa naannoo kan biraatti makuudhaaf yaadamee kaafame miti jechuun isaanii hin dagatamu. Mee isin akka keessanitti hubannoo dhugaa waa'ee master pilaanichaa qabdan yaada obbo Kumaa Dammaqsaaf Abdulaziz Muhammad dubbatan kana akkasumas ogummaa qabdan irratti hundaa'uun deebii akkamii qabdu Dr. Gizaacho? Waan qabatamaan waan albiin jiru. Jarri kuni waamma sodaatanii dubbatantu jira malee waan akkanni badiin kuni jiru. Amma kotobee garjii laga xaafoo naannoo Oromoo Finfinnee hunduma isaa yoo ilaalte Oromoof aadaan Oromoo achirratti affeeramoo naaf nyaatumtu akkasitti uummanni kun hin beekaa. Lafuma Finfinnee irratti maqaan Oromoo affeeramoo aadaan Oromoo affeeramoo seenaan Oromoo affeeramoo ilmi Oromoo tokko achirratti affeeramoo. Warri magaala keessa dafanii karaa kadhannaa irratti jireenya gadadoo gadi galoo irratti jireenya gadi bu'aa irratti jiraachaa jiran kuni maal ta'anii ture sooromanii bu'aatu isaanii dhufe misooma sanarraa bu'aa argataniitu karaatti galanii waan isaan akkas jedhaniifu hin beeku karaa biraa namni otoo hin beekinis otoo beekus jarri kun jenosaayidii irratti gaggeessuu danda'u niikiliizii irratti gaggeessuu danda'u yookaan otoo yoo waa buqqisan otoo lakki mirga kootatoo hin jedhin namni waanuma mootummaan gaditti fudhatee yoo deemate inni tuufeedhaan nuuf buqqiseera jechuudha. Qe'een Oromoo achirraa buqqee deebi'ee qe'een Oromoo ta'ee margee hin jiru tokkoon argine egaa. Akkamittiin isaanii faayidaa argata jedhanii hundeessu. Oromoon magaalota Oromoo jiran keessa hundinuu biyya Oromoo keessatti qabeenyi isaa hammam akka daangaa ta'e mirgi isaa hammam akka daangaa ta'e otoo beeku lafa jireenyaa gurguddaa warri qaban eenyu akka ta'an otoo beeku lafa daldalaa gurguddaa qaban eenyu warri lafa gurguranii bitanii gurguran. Lafni bu'aarraa argatanii lafni gurgurtaa lafaarraa eenyu akkas Oromoo yoo ta'u beeknu akkamittiin Oromoon kanarraa bu'aa argate jedhu yookaan isaanuma qofaatu argateera ta'a malee Oromoon inni kan hin arganne. Tole Dr. Gizaacho galatooma. Egaa akkuma beekamu sabni tokko lafa isaa irraa buqqifamuun yookaan immoo saba tokko lafa isaa irraa buqqisuun mootummaa wayyaaniin qofa kan eegale miti. Fakkeenya biyyoota hedduu kaasuu dandeenya. Ingiliziin Awustiraaliyaa keessaa. Uummata biyyoolessa achi buqqisuun itti babal'achuu Ameerikaa keessatti illee warri adiin
American Indian yokan immo Native Americans warra jedaman lafa isaani irra ibun itti babalachuufa fakkenye biyyoota hedduu kaasuu dandeenya. Mee isaan irraa sabni Oromoo maal barachuu danda'a jettu? Akkasumas seerri mootummoota gamtoomanii maaltu jira kan nuti mootummaa wayyaanee gocha kana raawwachaa jiru ittiin himachuu dandeenya? Laammaani yaada bareedaa fide qabataman biyyi Ingilizii gosa balleessaa qaba, biyyi Faransaay gosa balleessaa qaba, akkasumas Faransaay hin taane, Awustiraaliyaan, Ameerikaan. Biyyoota hundi amma guddatan karaa warra Baalkaan kana keessaallee akkasumadha. Biyya baay'eetu tokko balleessee tokko irratti guddata jechuudha. Ilaa amma kanarraa hin baranna akka jenosaayidiin deemsifamuu danda'u, demokiraasii wajjiniin jenosaayidiin adeemsifamuu akka danda'u, ethnic cleansing fi demokiraasii wal faallessuu akka hin dandeenye, wal dhaabuu akka hin dandeenye hubachuu dandeenye jechuudha. Colonizationiin hundi kunu ummatuma guddate kanatti ummatuma dimokiraasii deemsisutu saban biraa utaalee kolonaayiz gochuu danda'a jechuudha. Kana biraa miti. Dimokiraasiin warrumo badan sanaafillee dimokiraasiin tureera. Dimokiraasiin inni ture mirga isaanii dheeressanii evolutionary change keessatti amma nuti mirga nuti gaafannu kana waggaa 150 keessatti deebisu jechuudha. Isa sana keessatti jarri kun otoo waggaa 150 gahiinu badanii jechuudha. Nutis akkasuma bannaa. Dimokiraasiin nu fiduu danda'u mirga keenya isaan magaafachaa jirru kana waggaa 150 keessatti yoo arganna ta'e dimokiraasiin nu balleessa. Amma itti banne jechuudha. Oromoon lafa irratti nafachuudha. Barumsa kanarraa argachuu dandeenya jechuudha. Mootummoonni amma kanaan dura balleessan haa ta'u, abbaas eeyyuu haa ta'u, biyya lafaa keessaa bira gahee gargaarsa kennee fi lakki ati kanan balleessitu jedhee an bira dhaabbatee hin jiru jechuudha. Biyya lafaarraa gargaarsa eeguun nurra jiru. Yaa baluu koo jechuun nurra jiru. Ufii keenya ka'annee lolachuun nurra jira. Ufii keenya dura dhaabbachuun nurra jira. Barumsa akkasiiti irraa baran. United Nations keessaa ethnic cleansing fi genocide ilaalchisee qubsuma uummataa ilaalchisee seerri baheeru jira. Qubsumni tokko akka malatti akka qubsumni uummataa aadaan lafanni qubatu tokko akka humnaan irraan buqqaane kan tiksu United Nations labsii baasee daangaa kabanaanti akkasii qabu jechuudha. Yoo amma United Nations Development Program warra jedhan sana ilaalle settlementii uummata akkaataa inni qubsuma sanarratti murtii isaan dabarsanii imaammata isaanii jala deemaa jiran nu agarsiisaa jechuudha. Inni suni karaa biraa UNESCO'n aadaa saayinsiin akka inni hin badne kan tiksu jira. Karaa biraa ammoo an baay'ee nama dhibu genocide watch jedhamee bara genocide'iin ta'e tokko mootummaa Ameerikaan kan dhaabbatee saayintistootaa fi mirgi dhala namaa warri morman kan ittiin dhaaban tokko waan jiru. Ummatoota biyya lafaa kanarraa nama jenosaayidiin irratti gaggeeffamaa jira jedhanii amananii lafa kaa'aniiru rikardii godhanii kaa'aniiru jechuudha. Kan Oromoo achi keessaa rikardiin kun kan inni galmaa'ee galmeen kun kan taa'eeru bara 1945 irraa kaasee kan isaan galmeessanii kaa'aniiru jechuudha. Eenyuyyuu dhaqee ilaaluu danda'a. Ummata Oromoo irratti bara 1945 irraa kaasee amma ammaatti mootummaan Itoophiyaa waraanni Itoophiyaa jechuudha. Itoophiyaan Defensive Force jedha. Isaan suni ummata Oromoo balleessaa jiru jedhee jenosaayidii jala galchee aktiiv jenosaayid jedhee amma irratti deemaa jiru jedhee galmeessee kaa'eera jechuudha. Kana ana qofaa otoo hin ta'in dhalli Oromoo hundinuu weebsaayitii kana dhaqee dubbisuu kan United Nations kana uummata isaanii qaban illee dhaqanii dubbisuu ilaaluutu nurra jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu karoorri master pilaanii haaraa guddina magaalaa Finfinnee jechuun baafame kun yoo hojiirra oole saba Oromoo irratti dhiibbaa akkamii qabaachuu akka danda'u jalqabarratti kaasa. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Dhaggeeffattoota keenya jaalatamu
Radion sagale walagumma horomiyas qabso samni horomo bilisumma mataasaf walagumma horomiyaf godu kara hunda kan tumchute horomo takayichet amanani fis sagale taun kan hojjetuda hayega me ammo walle gababa kan walin cakasa gara gafif debi kenyat walin hadachan kabrumba jalat horomo ni sasu hamma bilisumma urasiransu Ufi aches la menu girach ubate popay ubante misu karori master plani haraya gudin magala finfine jechun ba femekun yo hojir ole sabo ormoratti iba akami qabacho kadendu jelqabaratti kasne jirra erga akaste e kan hunda hambisuf dirqama kan qabu enyu jettu dirqamni ira egamo malida akkasumas dirqama ira egamo kana bifa akkamin bau danda ayo kan bau qabajettu dr gizacho kara adadda tu jira kara tira lolan master planning kuni ga master planning te yakanni du fukara adatti abani institution ni abani tin de manichu umanni oromo organize te de mu rojirechu kara fe yo atu movement in Kenya gara mass movement ti jira ma demu rojirechu ya qabso addabisuma oromon gaggefamu qabso enyun gaggefamu qabso malin gaggefamu to qobadize irratti jabalate gara mass movement ti jira rojirechu diddan Kenya kamass movement ti demu rojirechu ummanni oromo intellectual on oromo hayyonni oromo warri adabe kan warri science be kan warri epistemic knowledge kan warri technology addabe kan kala itin dandani ratti harirani kana ojjechu rejirechu warri kawenya kaben kawenya sani warri unna kaban unna warri bekumsa kaban bekumsan akka itin de munu rejirechu akka su hata akka mass movement ti sademu iske organize ta ungari walnyaanne walin waligalu dadanne wal arrafsinne tokko ana chaala jere achuma rattu waligalu dadanne wal arrafsaadeemun sunu oni walirratti bobbahun kenya eliti kenya ratti bobbahun kenya abbaasi asa kenya ratti bobbahun kenya namoota biyya akkasaan baqataman baqatanii biyya alaa kanarra nutuummoo irratti daballee isaatiin attaakkoona yoo ta'e uf balleessaa jirrachuu dhaaba tokko irratti daballee dhaaba tokko yoo attaakkoona ta'e propagaandaa inni nurratti fide nutillee harkaa fuunee dhugeeffanne ittiin dhaaba tokko yoo rukunna ta'e dhaaba kamu haa ta'u hin balleessinaa jechuudha akkasitti sirrii miti so kana irraa ummanni oromo organize ta'ee deemu irra jira aadaa amma fudhachaa dhufne aadaa bada abbuma isaatti kennuun nurra jira yookaan irraa dhiisuun nurra jira aadaa wal nyaachuu wal mormuu waanuma ta'etti yaanni kennan fakkaatu ati diina waliin jechuu sana bira darbuun nurra jira jechuudha kanarratti duga dursine maal gochuun nurra jira badiinsa jalaa of hambisuun nurra jira isa kaan boodatti deebina gaafa paarlaamaa dhaabbanne gaafa sanayyuu paartii tokko hin qabnuuti garri caalumsaa rakkinni nu keessatti mul'atan kuni waan diinni keenya nu keessatti uume malee waan oromoon jaallateef keessatti uume miti biliiv mi dubbiin akkasidha so gaafa rakkinni keenya furamaa deeme rakkinni nu gidduu jiru sunis furamaa deema jechuudha amma rakkina isa har'an balleessutti bobba'uun nurra jira yaanni anaabsi gidduu yookaan dhaaba tokko garagarummaan nu gidduu jiru isa nu balleessu miti abboleessa kiyyan isa nu guddisu inni baay'ee bareedaa inni nu balleessu garuu isa amma nurratti karoorfatee sanyii keenya duguuguuf ka'edha isa sana irratti xiyyeeffachuun nurra jira dhuma irratti dhaamsa yoo qabaattan akka dabarfattaniif carraa isiniif kenneera dr gizacho ergaan ani dhuma irratti dubbachuu danda'u tokko jiraate waan nu balleessu waa hunda keenya balleessu waan ta'eef akka walootti ka'uun dirqama keenyadha tokko waan sadii irratti bobba'aa jirra akka hawaasa biyya alaa kana keessatti magaala adda addaa irratti dhaabne tokkoffaa awareness uummata barsiisuu mirga uummata barsiisuu qalaa barbaachisu barreessuu hiriira nagaa bahuu waa hunduna action planning kana bakka sadiitti qopheessineerra kuni uummata barsiisuu karaa miidiyaa adda addaa uummata keenyaan yaada kana karaa feesbuukii haa ta'u karma danda'ameen master planning kuni badiinsa qaba
hegere kenya ratti gaffi gudda yokam badu ratti kanungauda dura dabba chukam na jenne basi sunu rajira warra bukkae chal jere demunu sin bukkae dura dabba dulo ni jechunu rajira basi sunu rajira mirga sane chu inni fezin inni lamma fammo master plani kana dura dabba chu karuma danda amen ummanni danda dura dabba chu inni hira naga bo rina naga bo inni iyet riye chu inni yakaje riye iye chuwar badu karadan de durat abbachu ranni dagan abbatu dagan qawen qawetan durat abbachu durajiran jere karana ga inni jedamu tokko naga ambusu dandau sanaga dabe sa chunkurfame sa hidame sa ajjefame tu naga busa tonta in sa ajjesu tu ajjesu dise naga busa male umman oromo harkan jiru naga busu fi naga busu disun umna sin kabnu naga busu disura durat abbachu ko fa tonta in master plani kana abu ko fa ton tan reverse go chu nu reji lu batti de bisu nu reji kuni ni sa lamma fa inni sa da famo ummata bu ka usa tau mata nanno sana jiru ada nanno sana jiru sanyi mu ka nanno sana reji sanyi binen sa nanno sana reji bala nanno sana reji abba ka biye kunna ma go sa jiru sana amanti jiru sana galme sine ka unu reji akala ti galma o ka akara iti projectin bahera isa sana bakka hundatti magala hundatti nu degara nu gargara jere tanin amanani kana ratti hundi sayu oromon ufa gargaru akka uf gargaru ratti bobbau turrejir amanti kofan qabachu nungo ada kofa tikfachu nungo afan kenya kofa tikfachu nungo yo enyu ma kenya lafa kenya ke kenya sina kenya wajini qabeenya uumamaa wajjiniin walitti tikfamee walitti hidhaa qabnu sana wajjiniin yoo jiraanne malee inni kan gatiin qabu kana jedhetaniin dhaamsa dhaammadhan keessumaa namoonni baratan akkas jettanii baratte jettanii uf dhiibdanii hin taa'iina namni biyya ameerikaa dhuftan namni biyya alaa dhuftan biyya yeroodhaaf keessa teenyu malee lafatti dhalli keenya hundee godhattee aadaa oromoo nu dagaagsitu eenyummaa keenya itti nuufuftu miti asitti lafa bannudha lafa eenyummaa biraa fudhannu keessa jiru lafa asitti owwaalamnu keessa jirra malee lafa qomoon keenya dagaagee dhalli dhala keenya afaan oromoo dhala oromoo aadaa oromoo dubbatee deemu miti kanaan uuf dagachuun nurran jiruuf hin dagatiina saba keessan isa biyya keessa jiru sana wajjiniin dhaqaa dhaabbadha warri lafa fudhattanillee diina keessan gargaartani lafan fudhatiina ormuun fudhataani yoon fudhatte jettani yaada xixiqqoo gadi galoodhaan kaatani yaada oromoo balleessuu irratti hin hirmaatiina atliist irraa dhaabbadha yoo dadhabdan dhaabbadha dida malee irratti deemtanii qaama rakkinaa hin ta'ina biyyatti galtanii yoo jiraattan aadaa oromoo sana deebistaniin ijaartanii oromoo buqqistan qe'ee oromoo buqqistanii ufii kee mana irratti ijaarratu qe'een oromoon dibuqqabu sun seenaa fi aadaa qaba seenaa fi aadaa sanan buqqisiisina kanadhani dhaamsanan dhaabbata galatuma carraa kana naa kennuu keessaniif. Dr. Gizaachoo Teessoo barsiisaaf ogeessa dhimma guddina magaalaa fi seera isaa yeroo keessan fudhattanii gaaffiif deebiin waliin taasisuun ibsa bal'aa nuuf laattaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaatiin guddoon isin galatoomfadha horaa bula. Ayyee galatoomaan isin sulfaadha. Gaaruma dhaggeeffattoota keenya jaalatamu qaatarraa ilaammaa waan arraaf isinii cimmifanne gurraan isin ga'atuma harmaan baaneerra isinis turtii ilaammaa nu waliin qabaataa jirtaniif
ulfaadhaan isiniin jedha ammammoo qophii keenya kan maa'essaa biraan baaneerra gama kiyyaan uumaan nama borii nu tolchinna isiniin jechaatuman nagaa kiyya isina bira dhiifadha qophii keenya dhumaa dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaaf gara hodhaa sabaatti waliin haa taakkin. Seenaa jiruuf jireenya saba Oromoo keessatti walakkeessa jaarraa 19ffaa fi jalqaba jaarraa 21ffaa har'aa haalota hedduutu wal fakkeessa. Wal fakkeenya haala yeroo garaagarummaa jaarraa tokkoof walakkaa gidduutti argamaa jiru kana haala mudannoo sabichaa irratti hundaa'uun xiinxallee yoo ilaalle walakkeessi jaarraa 19ffaa bara itti sirni Minilik 2ffaa jechuun moggaafame maqaa ijaarsa biyyaa jedhuun saba Oromoo irratti duuluu itti eegaleef dhugaa sanyiitti raawwate. Bara handhuura Oromiyaa naannoo Finfinnee irraa gosootni Oromoo ilmaan tuulamaa kanneen akka Gullallee, Galaanii fi Abbichuu jedhaman dhabamsiifamuun kanneen hafanis gargar bittinneeffamanii teessoon sirna impaayiritiis irratti hundeeffamee fi sabootni biroonis irra qubachiifamuu itti eegalan bara bakkeewwanii fi gandootni maqaa moggaasa Oromoo qaban hedduun maqaa afaan Abashootaan bakka buufamuu itti eegalanii fi Finfinneenis maqaa Addis Ababaa jedhutti argatte bara Oromootni hedduun maqaa ijaarsa biyyaa qaroominaaf qooddannaa aangoon mirqaanuun koloneeffattoota cina hiriiranii saba isaanii irratti duula hamaa geggeessuu itti eegalan yeroo ta'u jalqabni jaarraa 21ffaa nuti keessa jirrus haaluma walfakkaatuun bara itti maqaa ijaarsa dimokiraasii fi guddina biyyaan duullee haga hin qabneef duugaan sanyiitti saba Oromoo irratti raawwatame bara itti handhuurri Oromiyaa aadaa afaaniif seenaa Abashootaan haguugamte Addis Ababaan koloneeffattootaa gosoota Oromoo Gullallee, Galaanii fi Abbichuu naannoo isheetti hafan maqisuun dachaa diddama bal'achuuf itti kaadhimamte bara itti abaaboon Habashootaa seenaa Finfinnummaa fi Oromummaa awwaaltee har'a geesse Addis Ababaan moggaasa haaraa argachuuf itti kaadhimamtee fi seerotni moggaasa maqaa jijjiiruu danda'an magaalaalee Oromiyaa biroofis itti baafaman bara itti ilmaan Oromoo hedduun maqaa karoora guddina biyyaaf misooma hawaasaa koloneeffattootni wixineessanii mirqaananii guddina isaan dabalatee saba isaanii awwaaluuf deemuun moofamanii fedhii saba isaanii akka gufuu misoomaatti ilaaluun koloneeffattoota wayyaanee waliin saba Oromoo lafa isaanii irraa buqqisuuf itti ol kaa'an ta'uun har'aaf walakkeessa jaarraa 19ffaa daran wal fakkeesse. Haa ta'u malee gama biroon ammoo walakkeessa jaarraa 19ffaaf jalqaba jaarraa 21ffaa har'a keessa jirru kana walitti dhufeenya saba Oromoo fi koloneeffattoota Habashaa gidduu jiru irratti hundoofne yoo ilaalle haalota hedduutu wal faallessiisa. Gaafa sana Oromoon guddaaf xiqqaa beekaaf wallaalaa osoo hin jenne meeshaa waraanaa aadaa manaa qabu tokkoyyuu osoo hin qusatin koloneeffattoota sirna Minilik irratti duula hagas hin jedhamne geggeessaa kan ture yeroo ta'u har'a garuu barataan barruuf qalamaan wayyaanee meeshaa waraanaa ammayyaa qabdu waliin wal falmaa jira uummata Oromootu harka qullaa dhumachaa jira. Kolonii jalattis haa ta'u Oromoon lafa isaa irratti sodaatamee ijaarraa tokkoof akka jiraatu kan isa taasise gaafa sana Oromoon osoo ajjeesu osoo booji'uuf humnaan ofirraa qolatu lola waggoota hedduu wal waan injifatameef yeroo ta'u har'a garuu humna dachee isaa irraa isa buqqisuuf isa ajjeesu ajjeesuun akka egeree isaaf gaarii hin taanetti waan gorfameef du'uu yoo ta'e malee ajjeesu akka danda'u dagatee sodaatamuuf kabajamuu dadhabe. Bara sana hanqina odeeffannoof wal argeen daangeffame kaabaa kibbaaf baadiyyaa wal faana haga yaadame waliin dhaabbachuu kan hin dandeenyee fi hanqina meeshaa waraanaa ammayyaatti fayyadamuuf argachuun daangeffame kolonii jalatti kan kufe yeroo ta'u har'a garuu Oromiyaa qofa miti biyyoota addunyaa hundarraa yeroo wal fakkaataatti odeeffannoo wayitaawaa waliif qooduu danda'e akkasumas har'a yeroo itti meeshaa waraanaa ammayyaa argachuuf gargaaramuunis kan yeroo sii gadi salphatu keessa taa'ee koloniin caalu duguggaan sanyii fi lafa isaa irraa godaansifamuun irratti gaggeeffamaa yeroo itti jirudha. Egaa akka seenaaleen koloneeffattoota Habashaa fi kanneen firoota isaanii jedhutti Itoophiyaa durii jechuunis kan seenaa waggoota 3000 qabduu fi Itoophiyaa har'aa kunis kan seenaa jaarraa tokkoof walakkaa qabdu akkasumas Minilik 1ffaa kan dhaloota kiristoosiin dura bara 950 keessa mootii Itoophiyaa durii turee fi Minilik 2ffaa innis kan Itoophiyaa har'aa ijaare jechuun baqqaana seenaa impaayiritti tarreessuuf haa yaalan malee Minilik 2ffaan sirna wayyaanee isa kaayyoo mootichi Minilik jaarraa tokko dura wixineesse kunis saba Oromoo koloneeffachuu fi handhuura Oromiyaa irraa eegaluunis
Oromo dhabam sisun sabab ra bakka buusa maqa haara itti moggaasaa fi seena haara irratti biqilchuun ijaarsa empire Ethiopia lammaffa yookaan Ethiopia haaritti dhugoomsuuf kan eegale koloneeffata wayyaanii akka ta'edha. Kunis Ethiopia koloneeffattootni abashaa badhaanii irra jiraatanii fi kan sabni Oromo ammoo yookaa irraa baqatee yookaas keessa jiraachuuf kadhatee jiraatu uumuuf maqaa guddinaa dhaachuun karoora hojiitti hiikaa jiran akka ta'edha. Yaa saba Oromo, rakkoo ofii addunyaa quba qabaachisuun hedduu barbaachisaa ta'ee osoo jiru, karaa nagaanis yaadaaf mormii ofii ibsachuun bareedaa ta'ee osoo jiruu fi waliif dhaabbachuuf waliin hiriiruunis hedduu barbaachisaa ta'ee osoo jiru, garuu koloneeffattoota kee beela deegaaf duguggaa sanyii sirraan gahaa jiranii fi lafa kee irraas si buqqisuun seenaa haaraas margisiisaa jiran kunneen karoora isaanii galma hanqisuu kan si dandeessu humna keetti fayyadamu ajjeesuu fi haala danda'ame hundaan meeshaa waraanaa gargaaramtee dura dhaabbachuun dirqama ta'uu isaa hin dagatin. Yaa dargaggoo Oromoo biyya keessaa falmachaa jirtu, falmachuun kan hin hafneef du'uun kees kan hin oolle kadhachaaf baqachaa du'uu irra haqa saba kee irratti ajjeesaa qaamaa hir'achuunis akkam akka nama miidhu itti argisiisaa fi dhangala'uun dhiiga ofiis akkam akka nama hubu koloneeffattoota keef gargaartota isaaniif barnoota kennaa du'uun daandii furmaataa ta'uu dhugeeffatu. Itti dabalataanis saba nagaa ta'uun kee nageenya jaallachuun kee waggoota hedduuf walitti himaa turteef ormaafis dhugoomsaa turte sodaattuu kan si fakkeesseef si jechisiise kan maqaa gufuu misoomaa jedhu siif moggaasisee fi kabaja ilma namummaas kan sirraa mulqe ta'uu isaa hin dagatin. Miidhaa impaayerii Itoophiyaa keessatti moototaaf gurmuulee koloneeffattoota bashaan jaarraa tokko oliif sirra gahaa jiru kan seenaa gochuu dandeessus gaafa biyya kee Oromiyaa ijaarte daangaa keettis dhiggitii gochuu dandeesse qofa ta'uu of yaadachiisi. Kan kana hunda gootus haqa kee kabachiisuuf koloneeffattoota haqa isaanii wallaaluun haqa kee kan isaanii godhatan haqa isaanii barsiisuu fi akkasumas kanneen akka kee nageenya fedhaniif nageenya argamsiisuuf akka ta'e sammuutti qabadhu. Kana gochuu yoo baanne akka dungoo warra kaaniif boba'a ofii cobaa humna uumaan nuuf kennetti fayyadamuu dhiisnee uumaa komachaa akkuma saboota biyya Awustiraaliyaa, Ameerikaaf, Awurooppaa keessaa lafa isaanii irraa dhabamsiifaman nus hiree walfakkaataan kan nuun hanqanne ta'uu isaa irra deddeebinee ofaa yaadachiisu. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaanis ni walabamti. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa.